Wallagga immoo ka ergame Harargeerraa Baalirraa Shawarraa ka ergame kun kan kalee nama fixaa ture. Kan kalee maqaa abaawootiin nama fixaa ture warra anuu maxxansaa ture kan ijoollee fixaa ture. Wallaggatti erganii turanii jiran jechuudha. Warri kaleessa lammaan haaromsa aangorraa aree tokkichi osoo nafin aangootti ol deebi'anii jiran jechuudha. Kuni maqaa securitize gochuu barbaadan. They want to securitize the politics. Securitizing sun immoo duuba isaa dhokatanii akkuma waggoota 27 godhaa turan maqaa abaawootiin nama keenya fiduu barbaadan. Waraanni abaawoo galuu qabaa jenneen ullee kawee waannu tun akka dhufaa jirtu wanti tuni okkotee keessatti koqaa akka jirtu waan hin beekubin waraanni kun galuu qaba jennee personalillee dhuunfaallee ta'ee kan hin deemeef sababa waraana kanaatiin sababa abaawootiin jijjiirama kanas gufachiisanii ummata keenyas rukutanii ofii immoo akka mallasaatti illee rukutanii turuu hin danda'anii biyya kanallee jiisanii jennee waan sodaanneef kan waan kana keessa seennee deemneef amma immoo karoora isaanii san waan jalaa fashaleessineef last minute effort godhaa jiran. Kunis maali? Sababa woborachiiru akka fincilu araarri kun gara nagayaatti akka hin deemne dubbiin biyyattiin akka jeeqamtu kana keessa immoo hannii fi badiin isaanii akka dhokatamu barbaadanii kan socho'aa jiran. Tole galatoomii jawaab. Mee waan afirmoo gidduutti deebinaa gara gidduu kana egaa walitti fuftee torban tokkoof natti fakkaataa duula Opidio ODP keessaa qulqulleessutti kanuma wal qabatee dokumentii adda addaa hedduu akkas bira ga'aa jiru atillee sooshaal miidiyaa irratti maxxansaa jirta. Mee jalqaba tokko tokko otoo ittiin seeniin waan namoonni infoormeeshinii sooshaal miidiyaa irraa walitti qabadde keessaa si gaafadha. Jawaarii fi Alamuu Simee rakkoo dhuunfaa waliin qabu rakkoo dhuunfaa isaanii sana gara sooshaal miidiyaatti fide namoota jedhantu jira. Kanarra deebiin kee maalidha? Rakkoo dhuunfaa waan qabnu wannummaan walitti fidullee hin jiru yeroo takka lama sanuu rakkoolee hiriyoota isaanii wal qabatan tokko yoo ta'uun beekuun ture namicha noosraalee kan eenyu maashoo dhimma maashoo olaanaa irratti namni gaafatee ture uummanni saraalee komatee jira kanaaf nama kana muuduu sirrii miti jeenii jira. Rakkoon dhuunfaa waliin qabnu hin jiru dhugaadha konyaa tokko keessa dhalanne saniin alatti rakkoon dhuunfaa waliin qabnu hin jiru inuma yoo naannummaadhaan naannoo tokko taane malee rakkoon dhuunfaa waliin qabnu tokko hin jiru garuu immoo nama akka akkanaa hojjetu ilmaan adiyyaas yoo ta'u irraan deebu kana uummanni Oromoo sirriitti beekan fakkaata. Ayyee galatoome. Meegaa akkuma gidduu kana poostii keerrais argaa jirru namoonni kanaan dura waggoottan 27 darban kana keessatti wayyaanee waliin ta'uudhaan uummata keenya saamaa baay'ee korraatti duri ta'an ammallee aangoo gurguddaa akka Alamuu Simee fa'aa dabalatanii yeroo torban kana keessa maqaa isaanii poostii goottee turte hedduudha. Fakkeenya kan akka Daanyaachoo Shifarraa fa'aa kan jedhamu qaama inni beekaa yeroo inni bulchaa godinni abbaa mooraa turetti bakkeewwan garaagaraa keessatti deemee bulchaa ture yakka gurguddaa hojjechaa ture. Duree Alamuu kan jedhamu Abdulqaadir Huseen maashoo olaanaa baay'eedha maqaan isaanii warri kunii warroota gurguddaa ammayyuu aangoo mootummaa gurguddaa qabatanii warra jiranidha jarri kun. Jarri kun mootummaan immoo mootummaa waliin hojjechuun ammayyuu akka paartitti Opidio keessaa gad haala akkisan jechaa turte Opidio keessaa jarri kun gad dhiisuun ari'amuun akka paartitti Opidio ni miidhamuu ni fayyada. Maal seete kora Jimmaa booda dubbiin dhalachuu eegalte. Kora Jimmaa keessatti bu'aan filannoo koree jiraawwachiiftus kan koree giddu galeessatis waan uummanni eegin ture waan baay'ee strange ta'e ture. Namoonni silaa hidhamuu qaban ari'amuu qaban gara koree jiraawwachiiftutti gara koree giddu galeessaatti filamanii dhufanii. Erga dhufanii booda gaggaafadheetu ture warra hogganoota maaliif namoonni akkanaa kun dhufu yeroo Opidio irraa ODP'tti of jijjiirreetti yeroo sabboonummaa Oromoo qabannetti seenaa kaleessaatti irraa of jijjiirree humna haaraan gara fuulduraa deemne jettanitti yeroo immoo ba'aan kan Oromiyaa qofa osoo hin ta'in kan biyyaallee irratti dhufee humni haaraan humni cimaan isin barbaachisutti namoota kaleessa iyyuu rakkoo gurguddaa qabaachaa turan namoota madaa qaban akka maaliif dabaltan kan jedhu hoggaan kaasu rakkoo muuxannoo qabnaa rakkoo jaarmaa keessaa kana furuudhaaf warra balleessitoota warra beekamatti fayyadamuu qabna waan akka adda addaa sababa kaayan. Alamuun erga dhufee booda keessattuu wajjira dhaabaa erga fudhatee booda waan hin barreesse namni sirriitti barreesse dubbiin waan garaan jirtu dhiisee garuu akka gorsaatti waan hin barreessan ture maaliif waan shakkee ture.
Saniyaas garuu namoota akkaan hamaa ta'an warra lammaan harcaase deebi'anii aangootti deebi'uu eegalan jechuudha. Aangoo tokko qofa miti. Fakkeenyaaf namichi ati qabda sun aangoo heddumminni aangoo isaa kan lammaa caala jechuu dandeessa. Wayita daanyaachuun. Yuuneen maal waldaalee kan jedhamu maali waldaalee kan jedhamu isa tokko dipaartimentii jechuudha sadarkaa Oromiyaatti. Baankii gamtaa Oromiyaa keessa jira. Waldaalee hedduu keessatti boordii keessa jira. Waldaaleen kun egaa Oromiyaa guutuu kan to'atanii jiran isaanii jechuudha. Namoota hedduu isaanii amma waan garaas yaadu waan ta'eef amma warri Habashaati. Finfinnee Oromoo fudhateetti. Finfinnee keessatti kaadireen akka jirutti seenee kuni Obbidiyoo Harargeen Arsiin Baalee Wallagga ofirraa ari'e hattu uummata nyaatee fidanii boolee kibla katamaa maalii kibla katamaa kana keessatti naqanii jiranii jechuudha. Ka dhugatti uummanni beektaa uleen ofirraa ari'e manatti diigee ofirraa ari'e nama meeqa ajjeesaa ture hundi dhufee asitti naqamee jira jechuudha. Namni keenya waan hin beekne qaba. Namni keenya waan sirriitti hubate tokko jira. Akka silaa heera mootummaatitti aangoon guddaan mootummaa harka jirti jechuun mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaa federaalaa. Akka hojmaata EPRDFitti garuu aangoon guddaan harka waajjira dhaabaa jirti jechuudha. Silaa amma nama shuumu kan shaaru biiroo pirezidaantii si fakkaata miti. Waajjira dhaabatitu nama shuuma nama shaara. Kanaan maal godhanii akkuma jiruun caasaa kana harkatti galfatanii warra lammaan fide warra haaromsi kun fide takka aangorraa fuudhanii takka sodaachisanii laamsheessanii takka ari'anii jiran jechuudha. Waan kana kijibu taate Obbidiyoo warri ODP godinarraa fi aanarra jiran waan anja'u kana kijiba yoo ta'an gadi bayanii haa dubbatan hireeraa kennamu. Akkuma jiruun caasaadhaan qabatanii maqaa fuulduratti lammaaf Abiyyi ilaallu malee caasaa akka jirutti keessa seenanii jiran jechuudha. Boodarra wanni ani irra konkuluud godhe amma dhimma abaa'oo kana yeroon hordofaa turetti maali eenyu rakkoon isaa eessa ka jiru obsinee laalaa turre beekta. Dhimma abaa'ootis haa taatu dhimma fakkeenyaaf amma biiroon hawaasummaa Oromiyaa waan tokko eegalee ture. Rakkoo hojjettoota irra ga'u faabrikaa irra ga'u balfa turii yaadattaa miti OBN irra dabarsaa turan. Kana OBN akka hin gabaasne gurame biiroon hawaasummaa Oromiyaa akka hin goone guutumatti wanni saamicha lafaatiin wal qabatu miidiyaarra akka hin geenye mootummaan tarkaanfii akka irratti hin fudhanne orgamuu eegale jechuudha. Bifa adda addaatiin akka duritti dhiphummaadhaan namni madaalamuu eegale. Ati amma nama bakka shaneen bakka isiin oolle hin beekne hunda taappellaa shanee dhaqanii Arsii keessatti Harargee keessatti nama hidhuun ajaa'iba ta'e jechuudha. Saamicha baankiidhaan wal qabatee waa hedduu isaa kun jara kanaan wal qabatee kan deemu. Gaafii keetiif jarri kun sirna kana keessa turuun sirna kana hin fayyada no. Jarri kun yeroo gabaabaa guyyoota keessatti sirna kana keessa haxaayamanii deemuu baannan sirnichi kufuu isaati. Sirnicha hijack godhanii jiran jechuudha. Sirna waan lammaa fi abifaan ODP jedhanii deemaniin completely hijack godhanii Obbidiyoo durii hamtuu sanitti jijjiiranii kan deemaa jiranii eessa baasumatu falanatti fakkaata.